Rifeensa no. Dhiisee taatu waan fedhe yoo sii kennu fudhachuu qabdu. No, kan dibadhu kamaanitu gad no uummata kan rifeensa kiyyaa dibadhaa bara. Abbaa fedhe ta'e fedhe waan hadiyaa lama shukuran jedhanii namarraa fudhatan kalaas dhiisi kaasa fudhatan kalaas dhiisi kaasa fudhatan kalaas dhiisi kaasa. Kaasa. Maal taasisa kaameraa? Hundi kalaas yoo fudhatte. Akkamittiin fudhadha? Itti badhachiifi laaqala. La la wallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Kiingii Ooroo yookaan warri abdataa hordoftan hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi Rabbii guddaa isin waliin haa jiraatu, isiniif haa baay'atu. Egaa akkuma argaa jirtan har'a bakka hadiyyaa irraa bitaniin jira. Hadiyyaa bakki kanaa fi asii miti jechuudha kan hadiyyaa irraa bite. Hadiyyaa bakki ani irraa bite bakka biraati, garuu immoo kun bakka hadiyyaa itti ashaganii jechuudha. Hadiyyaa xilaafatti godhanii itti qallafan dhufeetiin jira jechuudha. Ashaguuf jechuudha. Hadiyyaan wanni keessa jirullee walumaan mufaajaa taatanii surprise waliin akka taataniif isinitti mul'isu. Maaliif jennaan rooba jira, rooba akka ajaa'ibaa kana jira, isiniif viidiyoo waruu maruu hin dandeenye. Hedduu nama darara waan ta'eef dafeetii haalumaa agartan kanaan qallafee qofa abdataa yeroo surprise godhu yookaan kennaa kana isaaf kennu walumaan agartan ta'a. Akkuma agartan hadiyyaa kana ashagutti jira jechuudha, amma ashagee qopheessee itti yaamu deemu jechuudha, manatti galee. Abdataa yaamee kennaafi jechuudha. Kennaa ajaa'ibaatiitu saahibni isaa tokko biyya alaatirraa bitee fi maashaallah tabaarakallah, rabbi umurii dheertuu haa kennuuf jecha. Hadiyyaan kun maal akka ta'e manumatti kan waliin agarru ta'a. Wanni as keessa jiru fakkaatu garuu waan biraatii, wanni achi keessa hin baasu ta'a garuu waan akka namni yaaduu natti hin fakkaatu. Maaliif jennaan kaartoonni waan bira fakkaataa, waan an bitee harkaa qabu waliin fakkaatu xiqqishu jechuudha. Sanumaafuu akkuma agartan ashayisiisutti jira biteefi jechuudha. Bitee ashayisiisee ta'e kennaa fi manatti yaamee hanqa xumura viidiyoo keenyan waliin tura. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Kingi Ooroo, bakka jirtanitti nageenyi Rabbii guddaan isiniif haa baay'atu jecha. Har'a akkuma dura argitanii jirtan roobaatu jira. Akkuma amma dura viidiyoo kiyya irratti isinii gadhiisee jira, rooba agartan haala roobaa jira, galaana jira, bishaan magaalaa keessa kayaa jechuudha, dachiin biyya tanaa bishaan waan gadi dhuunee fi deemeetiin hadiyyaa biteef isiniin jira. Abdataa fi yookaan abbaa chaanala Kingi Oorootiif jechuudha. Hadiyyaa bitee fi hadiyyaa kana immoo akkamitti akka biteef illee duratti waan isinitti hin amma ifa isinii godha. Namaatu surprise isa godhuu barbaadaa naan jedhe, surprise isa godhuu barbaada jedhee maallaqa namni sun irratti erge, maal akka bitamuuf feetaa jennaan ani immoo waan ofiif akka bitamuuf fedhe saniin bitee fi garuu waan kana bitiif jechuu baatus inni duraan akka hadiyyaa achirraa bitee erguudha. Gurbichi jechuudha. Hadiyyaa bitee asirraa erga jennaan Yemenitti namaan dhufu poostan dafee hin tura. Saniifuu maallaqa irratti ergeetiin bitee fi surprise isinillee isa wajjin surprise taatanii isa waliin laaltanii jechuudha. Maaltu akkas keessa jiru yeroo qallafamu agartanii jirtan, ammaas isinis hin garsiisu, walumaan akka surprise taatanii jechuudha. Inni illee isinis jechuudha, walumaanuu abdataan amma dhufutti jira. As ga'u jira jechuudha. Sanii isa laalee xaaqan inni dhufuu isaa agarraan amma eegalchiise kaameeraa akkanumatti dhiisetti wayi dalaynaa viidiyoon dalaguu deeme dheeni surprise godha, hanga xumuraan faana tura. Ewa. Ewa. Jira seen kottu. Nagaan. Ayya seen. Ewa. Ijoolleen kurfaa gamasii keessaa wajjin jiran hin dhageenye, haasa'u jiran. Akkam? Akkami dhufte roobarra? Rooba taksii bareetin dhufe. Sila baasa qora. Silaa baasa korte baasarraa butee. Nama buusaame. Ewa, baasarraa baasatti osoo dabalu. Namni fi fuucaf akka ta'e sanaan baasa keessa ni tatta'a. Manaa gabbaa'uun feetu bara. Yeroo roobaa kana. Ewa. Wallaahi manaa gabbaa'uun feetu. Silaa mana kee ciisaa wala namarraa guutamtee jiru. Silaa. Wallaahi. Kanuma yebi. Viidiyoo takkaa sirraa bara jee. Viidiyoo akkam? Mana jirtaa? La, maal eegalle boodaan eegalchiise amma. Jaa surprise. Surprise akka ajaa'ibaa kana. Surprise. Waan takka umrii kee namni sii kennuu hin deemu. Waan takka namni surprise jee umrii kee godhan irraa ilaa qarraa sii kenneen beeku. Maali mee? Eessi. Maali? Hayilee dura isi kennaa namaa kanatti kabajaa qabdu. Dhala biddeetti sirriitti danii naa fidde. Dhalaan bitanii kun bara qaba walitti hidhataa mataa farra tatta. Kanan dura dura. Ani beesaa no. Isii taatu waan fedhe yoo sii kennu fudhachuu qabdu. No, kanan dibadhu kamaanitu gad anna uummata kan rifeensa kee dibadhaa bara. Abbaa fedhe ta'e fedhe waan hadiya lama shukuran jedhanii bara fudhatan kalaas dhiisi kaasa. Maal taasisa kaameraa? Hundi kalaas yoo fudhatte. Akkamittiin fudhadha? Itti badda siif laaqama. La, la wallah. La hin banin. Kanan dibadhu wallah hin dibadhu kana. Dibachuu baattan maal kan diree? Badis. Viidiyoo kana dalaynu. Prank nama dalagu jiru. Prank yoo sirriitti hin dalagne hadiyaa si kenna sii taate boo si hin taane cirii waraqaa. Wallah prank nama dalagu jiru. Hadiyaa silaa gaafattee silaa gaafattee kireema dibattu maal naan jettee akkasitti naa Kennu kennu. waan fedhe yoo hadiyaa jee sii kenne kennu si gaafadha waan fedhe hadiyaa jee sii kenne fudhachuu qabda malee an kan qabu hoo fudhatte lamaa kennita. Kalaas dhiisi kan maal? Maal darbisaa amma? Maaliif duuba namni hadiyaa nama namaa kennu kabaja qabdi malee. Alas. Dhiisi Hayla fedhe bakka alas achi ni fudhadha. Asin naa dhiisi. Ogguu as dhufeen dura. Obbo Dhufte maal Asuma naa dhiisi. maal Laala. hadiyaa ilmi? Asitti dhiisi haa. Sinti nama hadiyaa fudhachuu deema asitti dhiisi dhiisi. Hin dibadhu kaayoo fudhadha qisaasa ta'a malee. Maal kan dhaheen si bitee mi hadiyaa jee kalaas hadiyaa nama kabaja hin qabdu akka dibee Hayla dhiisi. khalas. Tamam. Galatama. Galatoomite dirqii kana si galatoomite kiisa na ta'e galatoomite wanta kana muka taas na galatoomite dhiiste takkuma. Hadiyaa shaamboo tanaa yaaniin fudhadha. Shaamboon taatee jirti. Ma taatee jirtii taatee ta'uu baatte. Amma hadiyaa kana kireema rifeensaa ogguu rifeensa kireema noo alamaaf sadii dibde rifeensi kan inni jijjiiraa bara. Doktar irraa ciccirte yoo maal maal doktarri maal kadha hadiyaa si kenne hadiyaa si kenne kabajaa qabdu maal kana. Noo kanama malaa turte kun. Kana rifeensa nama raafitu. Ajaa'iba qabda wallahi. Kireema rifeensa nama raafitu nama fidde. Laa kana dhiifadhu kanaa yaanii fudhadha. Silaa kan. Maaliif dhiifadhaa hadiyaa hadiyaa si bitee miti wanni kabaja qabdu ati wanni namni si bitee nama. Fudhadhee qisaasa dhaan kaa. Shukran jettee namni shukran Haa jettee. shukran kaa. Hin kaa shukran yaa namni dirqii kana deemu. Haa hadiyaa dirqii jira. Hadiyaa dirqii jira. Eh. Ichi kan sitti haftee hadiyaa maal? An kanaan ajaa'ibsiisu jira bara. Maali? Kireema dhalaati bara kireema. Maal kireema dhalaa keessa Rifeensi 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 dhalaa irra jira. Rifeensi dhalaa irra jira. Rifeensi dhiira fi dhalaa rifeensi rifeensa bakka. Rifeensa dhalaati kan rifeensi dhedheereessee luccaa godhu. Ati rifeensi dhedheeree haa dhedheessu baate. Dhedheeressuu godhu akka dhalaatti moo maal itti godhu rifeensi dhedheeraa. Amma ichuma kaa'iiti. Dhiisi gaa kolaa sitti haftee maal? Prankiin irraa dhiisi. Prank yoo sirraa dhiisa bitati. Kabajaa namni hadiyaa bites yoo sii kenne namni shukran jedhee namarraa Wallahi jee Kana dhiisi nurraa. Wallahi akkan ta'amu wallahi jee an ila amma amnutti hin jiru. Leesh leesh nama. Prankiidha. Mee wallahi sibiin bite. Waraqaa hadiyaa sana keessa maal gochuu kaa'ee? Wallahi sibiin bite jee mee. Maa godhaa kadha sana yoo nurraa godhattee kabajaa nurraa godhattee shukran jettee fudhatte si yoo nurraa miti. Kun saabuun fuulamte si miti. Saabuun ayya kana ayya adi. Saabuun Lifebuoy. Kana fayyadamuu hin danda'a bara. Adiidha. Fayyadamaa kana kana filattee fudhatta waan fedhan si bite isaa irratti. Qisaasa badala ta'u asumatti yoo dhiisee hoo. Asitti Badala yoo dhiisee? fuudhee qisaasa mana kaa'ee badu. Anis hin dibadhu gaa wayii dibadha duuba dukkaana deebisuu. Waan ati hin dibanne akkamitti naa dibdu hoo? Waan ati dibachuu feetan. Ayyaa. Ayyee siif haa ta'u. Silaa dura hadiyaa biraatti sii bitee osoo Amma tana shukran jettee fudhatte. Yeroo hadiyyaati miti hadiyyaa yeroo isaan ni dhufa. Ichuma deebis kana. Niikkaanis fayyada. As keessa hadiyaa as keessa sii bite. Silaa ati kana kabajaa shukran jettee fudhatte. Wallaahi irraa dhiis dadhabeetiin jira. Roobni nu karaa kanatti nu fixee jira. Bareeddin asi garsiistee mataa kiyya. Nan garsiisa. Silaa ati kana shukran jettee irraa fudhatte karaa sii kennu ba'e. Hin fedhu. Wallaahi badhu gaa. Ammas hateera dhala naa kan nu deemtu. Tamam. Garuu sii kennu hin deemu warra kana. Way sii kennu deemu seete. Duraa silaa ati shukran jettee kana irraa fudhattee galatoomii naa yaaduu keeti jettee ati kana irraa fudhatte. Kanaa sii kennu ka'e. Garuu ati amma kanaas shakku jirta. Garuu shakkitus dhiistus waan sii kennu garuu harki kiyyaan hin bana. Sii galee miti. Daawwattoota keenya duraan illee agaranii jiran isaan. Egaa tanarratti si dabarte jechuudha. Booda deebitee Hateera hateera. shittoo miti wallahi. Shittoo walaa guutuudha. Shittoo miti. Ufii fi bane silaa hadiyaa namaa barata. Naannoo hadiyyaa asirratti kennee fi akkuma agartan namni shukuran jee waan fedhe yoo taate booda nama gaafatallee yoo akkasii nama kennite anaa gammadu jeetii kennaa fi gammaduu dhiisi. Inuma. Daawwattoota keenya isinii surprise waliin taatanii hadiyyaa tana Namaatutu saahiba isaatii turan biyya alaatti irraa abdataa surprise gochuu fedhaa naan jedhe. Wallahi dhuga. Piraanki nama. Abdataa surprise gochuu fedhaa naan jedhe. Surprise dura waan bu'eeti kenni si ergu ka'e isa dhiisi jeeti telefoona. Wallahi keeti telefoona. Qasaman billaa. Walaa akkan nan godhin. Telefoonni qasaman billaa keeti. Qasaman billaa jettee moo? Wallahi keeti telefoonni jaalatte jibbite garuu maramtee jirta. Maasalaama. Mucaan haa galatoomu. Obboleessi kee galatoomi obboleessi kee qaali anaaf telefoon anaatu. Dubbatu jirta mee? Daawwattoota kaa isa obboleessa kee kan si surprise godhe. Viidiyoon isaa maramu jira. Kunooti kunoo maramu jira maramu jira. Marutti hin jiru naan hin jettu. Walaa maru jira. Taati marutti hin jira ta'e kan taqa warra Walaa marutti hin jiru. Maashaallah. Kana fakkaata obboleessi kiyya qaalii galatoomii abdataa waan hadiyyaa duran irratti dideef. Amma ammoo mucaa sahii keetii keessa jira. Si wajjin haasaa jira milikkita ta'uu maal siin jedhe. Abdataa maali sila maali siin jedhe isa. Waan sii barreesse iskiriishuutii godhee na ergee jira. Sitti haasee si booda deebistee fi Maqaan isaa akira jalaa dubbachuu jirti. Maqaan isaa eenyu? Maqaa isaa moo? Maal goota maqaa isaa maal sii godha? Maal naan jedhe? Maal siin jedhe walitti hin haasa'ine? Illaa walitti haasa'anii jira. Duuba maal siin jedhe? Maal naan jedhe? Yoom? Waan walitti haasa'e beekadha isa jedha ati beekta. Akka inni sapiraayisii godhu deemu ni beekta. Walaakin inni maallaqa narra ergee sapiraayisii godhe. Wallaahi jee mee wallaahi jetti. Honoon fayyaa. Keeti wallah. Eenyu erge eenyu erge? Allaan kan inni dheengadda tilfoona akkam barbaaddaa tilfoona akkam Achirraa ishii geessi bituu ka'e inni. Allaan tilfoona akkam viidiyoo dalaydana kanaan jiru inni. Si bituuf akkasi dabarte. Amma abdata jirta amma naaf bitte. Amma naaf bitte. Abdata Wallaahi biraan kinaan jettee kaamila. Tilfoona kana si harka fudhetti hin jabsa. Abiraan si jechuun deemu telefoona fudhadhee bara waan abiraan bara yoo biraan si jechuu deeme. Telefoona sii kenneetiin biraan si jaa miti amma bara telefoona sii kennu hin deemu bara yoo sii kenne bara biraan si jaa biraan kinaan jette laasa. Faayi. Maa kana kaa? Leesh. Hin jennu. Duuba hore telefoonni keeti. Wallahi telefoonni keeti. Jaalatte jettee telefoonni keeti. Garuu immoo telefoona siin kennu. Siin kennu telefoona sii galee miti. Hin laallu maal laalla? Maal goota? Telefoona kan hedduun Leesh jaalladha. leesh leesh laalta isa akka ati telefoona kanan beekaa. Kanas kan kan dhugumaan naa kan nani. Kennaa dhugaan sii kennan garuu ati mootu silaa ati kana fudhatte siif hin kennu deemu. Wallahi kiyya. Kiyya maaltu kenna? Amma waan namatti taphatiin kaas kenni kaasa. Wallahi telefoona kana hedduun hawwee bar hin jaalladha. Amma akka dura jaalatte dhiistee maal dura galchee waan kiyya kenna. Yaadu deemee bitee. Aya aka karab wallahi siif bitan jedhe. As kenni telefoonni akka ga'e booda akka kadhaa. Nan kenna telefoonni. Ani ammaa shakkaatiin walaa fudhadhu deemu. Fudhachuu deema waan nama fudhatta. Fudhachuu deema shakkaa fudhatta mee rabbii jettee. Waan namaatti tiltilin kasaa tataa waan namaatti. Wallahi kiyya kalaas. Wallahi piraanki yoo naa jette biratti hin dhiisa. Fide piraankis. Torbee takka dhiisetti si deebisa. Piraankiidha fide. Akkami waan namaatti. Qasamaan billaa keet hin jettu reefu. Duuba waan namaatti dammatu. Akkam waan nama kan Keeti miti kalaas. Keet hin jettu reefu. Kalaas kiyya. Wallahi kiyya. Anaaf kataa amma. Wayyaa. Wallahi fidu. Tulfoona lama akkasii ta'uu qabda. Ee qabdaa meet. Eeba. Kunoo eessa dhaqe? Kana fudhannaa. Wallaa. Dhugumaan amma dhugumaan dhugaatiin. Piraankiidha. Kiyya moo biraankii? Piraank. Wallahi jedhe. Piraankiidha as kenni laata. Piraankii ta'uu kenni kenni laata. Reef maal kakatta? Kakadhee haa mirgaa qaba Tilfoonni kan jettee maal Mana guyyaa sadi sooma mana waati. Maal akkatti fiti? Laa guyyaa sadiin soomantu silaan kakattu silaa kiyya taane. Ati rakkinni piraankii kana. Aya mucaan haa erga maatu si waliin si barsiisa. Mucaa moo? Eh. Mucaa moo? Raawwan bare ala sakkaara raawwan bare. Laa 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 laa. Wallah waamaa jira. Ati telefoonni akka inni piraankiidhaaf hin deeman. Haaree baadeen wallahi. Duuba telefoonni akka inni ittiin piraankii akka ta'e sitti piraankii ta'uu shakkaa jirtan piraankiidha holas. Piraanki miti. Laa piraanki keessatti akkamitti kakattu reefu akka kiyya ta'e. Qasaman billaa keet jettee hin amanne kakausan. Eegas booda eega mucaa maqaa isaa himte. An amaneetiin jira. Saniifuu amma waan namaatti diduu wayi taatire. Kaayini nuti mee? Natti harkaas dabee kan yoo fedhe guyyaa biraa si haa bitu. No. Isaan gaafatu jira badde yoo ta'an telefoona akkamiin dalaydaa telefoona akkamiin bareedaa yoo dalaydeen Bar silaataan hadiyyaa tana nutti fudhatte. asharaa anaa jedhee bara. Silaataan hadiyyaa tana fudhatte. Telefoon kunis Kunis kiyyoo. Kunis kiyyoo. Haa waan nama dirqii immoo ta'a. Qallafadhee siin mana geeffadha. Dirqiidha. Dirqii fudhatta waan nama. Maal beektaa? Hawaasayye haafin hammi isin viidiyoo hin dheeressinu. Akkuma argaa jirtan daawwattoota keenyaa isumaaf sapiraayisiidha. Waan biraa binnaan fagataa fudhachuu didee silaa waan namaa fide hadiyyaadha. Qaanfachallee haa duraan fudhatee tokko garaa. Maati maal yeroo isa? An karaatu hedduu naa itti haa jaala. Duuba tammi telefoonatti haa jaattee gara telefoona maa godhata daawwattoonni nu ilaalu jiran viidiyoo fidhee booda laallatta. Hai. Hoo. Surprise namni guusu gale surprise misaan laaltaa bara. Waan. Daawwattoota tokko biraa walitti deebina. Eenyu bite eenyu isa hojii bite deeme? Anaatu kophaa kiyya deemee bitee rooba kana keessa namichuma wanti irraa bite namichuma zabuura keenyas irraa bite. Saa feetetti jijjiiruu waan feete godhuu ni dandeessa. Inni naziifa. Irfoona. Keessaan akkami? Irfoona dubannaa isaatillee wanti achi dhiisee biraa dhufe. Keessaan akkami? Deemnee fuuna. Bareeda telefoonni. Eh? Appilikeeshinii itti irratti caamta gana itti gabbuufatta. Appilikeeshinoota duwwaadha naannoo telefoona haaraya. Egaa hordoftoota keenya viidiyoon keenya kanarraa kana fakkaata abdataa waa dubbachuu didda isa telefoona irratti. Assalaamu an deeme. Nagee. Maashaallah. Haluma kana gammachiisuuf teessaa yaa. Ammoo walaa hedduu galatoome. Ana moo isa? Isa. Ati bira. Isaan haabitee mi? Wallah maanta. Isaan haabitee mi? Wayii ati naaf ati biraan kina goote bara. Amma ana gara maallaqa kafuuf baankii dhaabachaa oolee. Shaamboo bara haabittee laa. Laala. Kanaaf kana wal bira fiddi. Kana niin fudhadha. Kana yoo bilaashi naaf fiddee hin fudhadhu. Hadiyyaadhaaf yoo tun kabaja qabaachuu qabdi. Hadiyyaa dhalaa naaf fidda. Laala. Duuba kunoo Footoo dhalaa yeroo bal'aa. Kunoo kana faa bitee kunoo waan rifeensa dhiqatu. Amma galatoomi obboleessa kiyya. Eenyu galatoo? Seeneetiin. Waan kana mataa kee kana siin fotta isin kaati piraankii maal fotta Viidiyoo kana booda inshaa Allah siifin bilbila. Hedduu takkaan si galatoomfadha wallaahi. Anoo! Hedduu takka wal baranne. Ani rooba keessa dhaabbatee baankii fi telefoon jecha taa'ee. Akka mucaan galatoomfadha achi booda walitti deebina. Laa wallaahi mucaan Ani galatoomfadha. galateeffadheetiin jira gurbaa. Akkasii siin ja'a viidiyoo kana booda inshaa Allah sagaleen sii kaayoo kan sin jiraanne yookiin siifin bilbila hojii haasofna obboleessa kiyya kan haati tiyyan dhalin obboleessa kiyya kan wal baranne social media irratti Obboleessa galatoomii siin Akiraa. ja'a. Galatoomii siin ja'a wallaahi hedduu takka na gammachiifte. Gammachuu keessa dhiisee kutaa kee Akkasii barbaade. galatoomii. Awwaan kiyya sana itti biti magarsa itti kenne naaf bite. Akka kiyya seenee mi akkam godhata amma? Isa gaafate. Egaa viidiyoo keenya kanarraa kanuma fakkaataan viidiyoo biraatti walitti deemnutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.